yoo irra dibaa taate malee ABO'n lama hin jiru jechuudha. Maqaa ABO himachuun jiraachuu danda'a. ABO'n lama garuu lafarra hin jiru jechuudha. ABO'n dhaqee Finfinneetti galu didimee manatti hidhamee taa'aa jira. Inni kaan hidhaa jira jechuudha. Inni biyya alaa kana keessa jiru immoo maqaa ABO'tiin isa daldaluun. Biizinasii warra hojjetanii jaalatame jibbame. Kanaafuu ABO'n WBO'n lachuu siyaasas dippiloomaasiis waraanas walitti qabatee dirree irraa gaggeessaa jira jechuudha. Kanneen kaleessa gumii sabaa shanee gumii jedhanii of waamaa turan sun maqaa sana fudhatanii taa'an kuni waan sana lafa kaa'anii durayyuu boordiin filannoo lafa kaa'aa giriin kaardii keessa lafa kaa'aa kottaa koree gidduu taanaa miseensa hojii raawwachiiftuu taanaa jedhamee gaafa gullalleetti kora godhatan didaniiti giriin kaardii isaanii fudhatanii biyya irraa dhufanitti fiiganii deebi'anii jechuudha. Achitti namoota bakka buufateeti kaachitti hafee miseensa ulaagaa seerri biyya sanii kan impaayiratti hayyamuuf guuttatee sila luba Dr. Bantiin ibsaa turanii ani waraanan qabu kana booda waraanan ajajuun qabu jechuudhaan heeraaf seera biyyi san impaayirattiin ittiin bultu san fudhatee achi taa'aa jira jechuudha. Egaa maaltu walitti fidee tokko godhee tokko inni sunis tokko inni kunis tokko inni jedhamu kuni afaan faajjessa jechuudha. Tokko miti. Nuti warra afaan qawweetti amanuudha. Nuti warra ABO'n ganama hiree murteeffannaa uummata Oromoo bilisummaa uummata Oromoo dhugoomsuuf manaa ba'e sana malee murna impaayera Itoophiyaa yeroo irraa gara yerootti dimokiraatessuu fi suphuuf deemuu miti. Akeeka kanatti amanu qajeelfama dirree irraa fudhatu jaarmiyaan ABO Oromoo miti akkasina jedhame faranjiinuu yeroo dhufe ni simataa jechuudha. Kanarraa kanaaf irra dibaan barbaachisu warreen balbala fitti cufanii taa'anii fi taa'anii olola marsaa hawaasummaa kanarratti oofanii oofsisan. Kuni ofittummaa waggaa dheeraadhaa biyya ambaa ta'anii qabsoo riimoot kontirooliin hoogganaa turan. Dinagdee to'atanii dippiloomaasii to'atanii qabsoo sakaalanii taa'aa turantu har'a waan kaleessa dhaban sana karaa kaleessa ittiin deemaa turan sana balbala kaleessa banatanii akka barbaadan keessa gulufaa turan sana dantaa dhuunfaa sadoo dhuunfaa yoo dinagdee walitti qaban parsantii tokko qofa parsantii kudha yoo walitti qaban parsantii tokko qofa WBO'tti achi facaasanii parsantii sagal ka dantaa dhuunfaa oolfataa turetu har'a muufatee nin dhiibamee qabsoorraa moggeeffamee warri jaarmee ammaa nun simannee balbala nu cufanii kanaaf kan kana fakkaata inni jedhu kun fiikshiniidhaa fudhataman qabu. Dhugaa jirtu ifitti himuudhaan qabsoon karaa nagaa wanni jedhamulleen hin jiru. Qabsoo hidhannoo qofa jira. Qabsoo hidhannoo immoo qajeelfamnis hooggannis ka siyaasaas ka waraanaas dirree jira waan ta'eef isa sanarraa ajaja fudhannee hojjechuuf qophii taanaan eenyu waliinuu jaarmiyaan ABO biyya ambaa jiru ni hojjeta. Kanuman jedhaa fayyaa ta'a. Fayyaa ta'eetillee ulfaaduu galatoomii namoonni harka baasaniillee hin jiranii jireenya ja'a harka baas. Jireenya dhumoo adoon beekni jireenya ja'a harka baafamee jira. Yoo deebisuu deebisuu maal jedhu nama deebiin lagaa hin jiraanna rakkoon jireenya fakkaata dubbata. Okay, jireenya itti nuufufaa jechuudha. Ayyee haa ta'u fayyaa ta'a ulfaadha. Obboleessi keenya burqaanii waan gaarii kaasee miira keessas galee waan dubbatee maaliif akka ta'e naa gala. Tokkummaan saba kanaa barbaachisaa ta'uu gochuurraa otoo namni oma tokko ittiin bu'iin otoo waa hunduu wal hubannaadhaan deemees gaarii jechuudha. Ammoo waan ifa ta'uu qabu
ta'uusi walii ibsuun murteessa barbaachisa waan irra dibanii gartee afaan faajjii uumanii darban tokkollee jiraachuun jiru jechuudha. Wanti kun jijjiirraa akkamiin dhufe maaltu dhalate akkamiinidha waraanni bilisummaa Oromoo jaarmee abaa'u bobo jedhu kana gaafatee isa jedhu akka gaariitti hubachuutu namatti jira jechuudha. Jaarmiyaan abaa'u jaarmiyaa eejensii mataasaa qabudha. Eejensii mataasaa qaba jechuun ofiisaatiin dhimma isaarratti murteeffataa jechuudha. Eenyuu isarratti murteessu jechuudha. Akkamiin dhalate? Tokko. 2017 kora sabaa afraffaa teenya biyya Eritiriyaa Affaafaa jedhamutti. Achirratti sagantaa siyaasaa haaromfannee, heera haaromfannee, hooggana filannee, yaa hoogganan kunoo sagantaa koo kana galmaan naa gahe. Heerri nuti nama sakku immoo kana heereetti kennatee biraa galee jechuudha. Hoogganni yeroo sanaas irbuu kora sana fuuldura bahee irbuu seenee ribitti olii kennee hojiitti bobba'e. Kun 2017. Sagantaa sanarra wanta jirutu jira. Innis gartee walabummaa Oromiyaa mirkaneessuu waan jedhu. Kora immoo kamiyyuu ta'uu yoo waraana keessa harki 51 jiraate qofaadhaa jechuudha. Maaliif waraanatu murteessaa waan ta'eef jechuudha. Galma keenyatu sana barbaadaa jechuudha. Kana 2017 murteeffannee imaana walitti kennee irbuu walii seennee gargar baanee booda 2018 jijjiiramatu dhufee jedha. Dhiibbaan warra Eertiraa jiraatanii waan fedhe jiraachuu ni danda'a. Garuu otoriitiin yookiin immoo aangoon ittiin waan murteeffamu heera jechuun beelkii. Heera ittiin dabe jettee lubbuu wal baasaa turte jechuudha. Gaafa anarratti ta'u heerri hojjete gaafa immoo gartee hooggana irratti ta'u akka ittiin hojjenne hin jiru jechuudha. Heerittii sanatu kabajamuun jira jechuudha. Kanaaf silaa maal ta'utti ture? Yoo murtiin akkasii barbaachise korri sabaa hatattamaa waamamu. Yoo xiqqaate gumiin sabaa hatattamaa waamamu murtii sanaafuu jechuutti ture hin taane. Seename biyya. Marii malee seename jechuudha. Ka waraanni quba hin qabne, ka miseensi quba hin qabne, murtiidhuma gartee shanii gumii namoota gartee boodarra deemanii piipii ta'an sanaanidha murteeffamee galame jechuudha. Majoorii wayyabii isaanii jechuudha. Achiyoo waraana galchuuf tattaafatan dadhabame jechuudha. Hin dandeenye. Jaallan dirree jiran didan jechuudha. Lakkiin nu galchitan. Abbootii gadaa fi uummatatti kennine jedhama. Innis milbeekkeedhuma yoo taate malee uummannis abbootiin gadaa jedhama. Sunis sagantaa siyaasaan qaban heeran beekan akkatti isaan gaggeessan hoogganan dhimmi jechuudha. Ittaan immoo koree teeknikaa keessa seenanii chaappaa mallatteessanii kunoo galaa jedhamee jechuudha. Nama afaan faajjii dhalate. Ijoollee dirree jirantu nama akkatti ilaalan qabu. Chaappaa fi gartee mallattoo sana argitee akka keessaa galte jirti. Kun hundi isaa yakkaa jechuudha. Qabsoo kanarratti yakkatu hojjetan dhugaa walitti hin taanaan. Itti aanee warri dirreetti hafee kunuu shiftaa jedhamee jechuudha. Ijoollee dargalatti jedhametti duula. Akka miidiyaatti ba'anii yaada isaanii ibsamee godhame jechuudha. Diina qofaa godhan seenaa qabaadha. Inni har'aa waraana jedhee shubbisus keessa jiru qabaadha. Ammoo hin jennu sana maaliif kaleessa dogoggoruu danda'a. Deebi'ee waraana isaa deeggaruu mirga isaati jechuu jechuudha. Ammoo adeemsa isaa akkatti abaa uumamoon indipendent ta'ee dhimma isaa irratti ofii isaa murteessuudhaaf waan isa dirqantu jira jechuudha. Ittiin fufe. Waraana keessatti goolii uumutu jalqaba. Nama fakkadaa jedhamutu qobaatti quunnamamee akka gartee ajajan fudhanne hokkara uumuudha. Goolichatu quunnamamee akka gartee
qajeelfama ajajoota kaanirraan fudhannee godhame biyyatti galfa. Itti fufa nama guutuu jedhamutu dhiha keessatti akkasitti tattaafata. Mooraadhuma gartee waraanni bilisummaa Oromoo bakka jiru keessattuu quunnamanii akka qajeelfama walirraan fudhanne gochuun hojjetamaa jirti jechuudha. Maaliif? Nuti takkaa tortorree irraa karaa nagaa jennee jalaa babbadeera. Inni kunis haa badduu akkuma lukkuu yooniin ani gartee nyaadheen finne maaliif haadheen balleessu akkuma harree yoo ani du'ee cokorsi margiin sanatu deeme jechuudha. Gartee Ahmad Kamal waa malee maayikiin fudhanne. Anillee gartee ifa gochuutu nutti jira jechuudha. Waan siyaasa ammallee ololli deemtu sana waliin walidhatti waan taateef buruqsini walitti haasa'uun barbaachisa. 2019 waxabajjii keessa kora addaatu gaggeeffame Finfinneetti. Kora addaa sanarratti maaltu murtaa'e? Tokko hooggana biyya alaarraan qaba. 2 yoo namni biyya alaa hooggana ta'uudhaa barbaade paaspoortii Itoophiyaa baafachuu qaba. Namni biyya keessaa socho'uu danda'u yeroo guutuu paaspoortii Itoophiyaa baafatee hooggana ta'uu danda'a. Kana boordii filannoo jedha jechuudha. Sana fudhatanii seenan. Kanaaf namoonni biyya alaa turan kun hundi isaaniiyyuu gorsituu jedhaman jechuudha. Advaayizarsi. Maal godhaniiru? Namni biyya alaarraa hoogganni hin jiru jechuudha. Sanarraa mormii qabu. Hoogganaan biyya keessa dirree jiraachuun isaa oma rakkoon tokkorraa hin qabu jechuudha. Garuu gaafa gadi bahanii waraana hin qabnu jedhan achiin TVtiin bahanii waraana hin qabnu jedhanii labsanii asiin immoo akka waraana nu jalaa hin baanee waan biyya alaa jabeessaa maallaqa isaa maaloo akkana ni biraa ijaaramee waraana kanan gargaarree karuma keenya qofa akka ta'u godhaa jedhanii guduunfuun immoo turte jechuudha. Nan dubbadha dhugaas. Dhiisaa waan kana. Waraana keessan hin galchiina. Yoo waa hojjechuu barbaadan kan hoogganuutu hojjedhaa malee jalatti nama hin quunnamee naadde gorsa. Hin barbaanne sana. Dhiigu yookiin harkaa bahuutu hin jiru. Yoo harkaa baate adii gamtuudha. Akkuma lukkuu isiniin jedhe kaan jechuudha. Yoon ani nyaattee irraallee quufe haadheen balleessa. Yoon ani immoo gartee dure cokorsi margiin siyaasa lukkuuf harreetu deeme jechuudha. Okay. 2019 kun ta'e. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo shiftaa ta'uusaa irra shiftaa miti kaayyoon qaba. Warruma kanatu warruma gartee kana jedhu kottaa galaa jedhee itti duulu kanatu immoo dirreetti bobbaase beekta. Cunqurfamtee miidhamtee ammoo jechuu qofa otoo hin taane waan live experience godhan sanaa fi dhabbaane jechuu beeku jechuun cunqursaatuma gadi baase. Yeroo rootu nama gartee galatti baase. Hoolaa miti, loon miti, sa'a miti beektaan kootti galee kootti bahi jedhee namni akka barbaadeessi tolchu jechuudha. Yoo galta akka duutu beekaa experience meeqa gara. Ijoolleen galan warra argaa turanii meeqatu rakkoo keessa gale. Namni ajjeefame hedduu akka gartee namni qabsootti bahee kootti galee akka hoolaa qalame meeqatu jira jechuudha. Kanaaf didduun sirrii jechuudha. Bosonatti hafuun sababa security yookiin immoo nagoommaa isaanii qofaa otoo hin taane political illee daarraa jechuudha. Haala jiru ilaalanii xiinxalanii sirnichi garatti deemu arganii yoo nan bilisoome jettee Oromoo mara tole jette iyyuu ani waanin bilisoomsuudha qabutu jira daggala keessa bineensa muka toonaa fi kophee koo nyaattee yerootti gartee nyaatanii dhugute qabsoo bilisummaa kana galmaan hin gahaa jedhanii murachuun sun waa malee hin dhufne jechuudha. Kun egaa waxabajjii keessa kagartee sagantaa siyaasaa akka waraana hin qabne, akka waan tika fakkaattii hin qabne, akka boordiin filannoo fudhatutti
heerri somtis tolfamee galee jechuudha. Kana booda 2021 waraanni bilisummaa Oromoo walabummaa isaa labsatee jechuudha. ABO gartee warri karaa nagaa jedhan waan fudhatanii galan gartee adda bilisummaa Oromoo sanayyuu gartee itti kabajaadhumaaf dhiisaniif jechuudha dubbachuudha. Lakkii isinii ABO yoo miti addayyuu miti dhimma bilisummaa as dhiistaniitu akka paartii filannootiin muzaddalgaa guutuu Itoophiyaa keessatti galmooftanii kana maqaan kun isiniif hin malaan jedhe maaliif konfliktiitu barbaachisneef jechuudha. Jedhan akkas jedhanii haya isaanii waboorraa citaniiru of kutaniiru ABO'n immoo waboo malee jiraachuudha hin danda'u. Kanaaf nuti ABO'dhas kaayyoo qabna galmaan keenya waboodhas lolla kaayyoo sana lolaan galmaan keenya dhanii murteeffatanii 2021 sagantaa siyaasaa isa 2017 maxxanfatanii hooggana filatanii isa gartee 2018 darbamee gartee galame sana haaromsanii dirqama dachaa ofitti fudhatanii jechuudha. Murtii gootummaa fudhatan. Sana booda waraanni akka gaariitti leenjifatee ol gartee sadarkaadhuma gartee Oromiyaa guutuu keessatti bobba'ee walirraa qajeelfama fudhatee imala gara Finfinnee lola gartee jaallan kan biroo wareegamanii Taaddasaa Birruu, Nadii Gammadaa gartee lolota hedduutu seename injifannoon hedduun argame jechuudha. Ilaala akkatti dhufedhaan sinitti himaa jira. 2028 dhimmoota gartee diploomaasii waliin wal fakkaatu sanarra wanti jalqabamee jira. Gaaffilee hedduutu konfiriin yookiin immoo afaan faajjii hedduutu diploomaatiik koomunitii keessa deemaa ture. Eenyutu eenyu? ABO'n eenyu? Eenyutu isin hoogganaa? Isin gartee dookumentiin qabdanii, hoogganaan qabdanii, waan barbaadanii hin beektanii kana Abiy Ahmed paarlaamaa keessatti waan jedhe jechuudha. Waanuma jaarsoliin haasaan sana haasaa jechuudha. Leencolataaf galaasaa dhibuun inni haasaa ture dhageessa jechuudha. Jaarsoliin sadarkaa kanatti gadi bu'anii waan kaleessatti qabsaa'aa turan gananii sadarkaa ganuutti waraana kana balaaleffachuutti seenanii jechuudha. Waraana kana cabsuudhaa fi keessa isaatti shira shiruun seenanii jechuudha. Kanaaf maal gochuutu jira? Waraanni kun of danda'ee qabsoo kana ABO seef gochuutti seenee jechuudha. Jiraachisu. Isa olola deemu kana qabaadha. Jireenya dhaabaa waraana gargar baasee kan olola. Miti. Isaantu waraanarra adda bahee akka kennate immoo. Jireenyaan galaa jedheen hin beeku takka. Waraanni immoo kaayyoo ABO qabatee akeeka sana galmaan gahuudhaa fi dirqama dachaa ofitti fudhachuun sirrii jechuun sirnallee. Dhaloonni kun hin dhaale qabsoo galmaan gahuudha barbaade. Inni toree gameera beektaa jiruu isaa jireenya isaatti dhabeera barnoota isaatti dhabeera. Isa qofaa miti uummata keenya darbee miliyoonaan lakkaa'amu qeetti dhabeera. Maaliif bilisummaa beekuuf? Maaliif dhimma isaa irratti murteeffachuuf? Sana itichuun irratti hojjechuun gootota gartee kaleessa waraanni wareegaman sanatti kabajaa ooluudha. Ulfeessuudha jechuudha. Warri sanaaf ulfina hin qabne firfaarii barbaadatu immoo akka barbaadu darbatee gala deebi'ee akka waraanni kun badii qabutti akka shiftaa ta'etti dhiyeessu hooggana isaa irratti qallee olola gaggeessuun maddi isaa isa akka ta'e beeknaa jechuudha qabaadha. Yakka hojjetan sana dhokfachuudhaaf yoo gartee nuti duune qabsoon kun haa baddu nuti siyaasa keessa achi moggaafamne ofidha moggaasan kallattii isaan qabatanii deemantu hallayyaatti isaan galche malee namni isaan gorsa achiin deemaa jedheen jiru irraa deebi'aa jedhamnaan didan jechuudha durus ta'an. Kanaaf kamtu kamii jedhanii konfirmiinii dhalchuun ofiis konfirmii ta'uun barbaachisaadha. Ifa wanti kun dhalate ifa qulqulluu jechuudha. Keessa kan jira namni natti himuuf isinitti maal barbaada. Tokko lamaan eenyu maal akka jedhe akkamiin eessa ka'ee eessa akka gahe akkaataa itti
masakamaa deemne eenyu badii maal akka dalage tokko lamaan hin beekaa jechuudha. Waan hin keessa jiru waan hin of kenneef malee immoo isinirraa adda ta'ee miti jechuudha. Kanaafuu dhugaa warri karaa nagaa nu baasa jedhanii deeman eebbisneef maaliif konfliktiin barbaadu lakkiin baasuun jennu maaliif isaan filate waan ta'eef nu ta'u karaa nu baasu beeknaa jechuudha. Murteeffachuun barbaachisa otoo maxxeen jiraate marii sanarratti yaadi caalmaan sun fudhatama argatee fi maayinooritii ta'anii kufanii ture jechuudha galee ammoo konfiyuuzinii dhalchuudhaan namni akka garabadu akka qarabadu akka dhugaa hin hubanne gochuun hin jira jechuudha kun immoo shiraa jechuudha. Akka gaariitti hubadha waan diinni hojjetu ifaa hin agarta. Waan immoo fira fakkaatee qaama daba hojjetu arguutu namatti ba'a jechuudha. Kanaaf of duras taanaan qolarraa baasnee walitti himnaa jechuudha. Walirraan dhoksinu maali hoogdoon cobdoon fayyisuu walitti himuun barbaachisaa jechuudha. Sanadha sodaatuuf ololu. Kanaafidhaas karaktara assassination nama gaggeessuudhaaf barbaadu hin duunu mittuu cululuqnaa jechuudha. Tuun bareedaa deemu waa gartee isaan akeetti isaanii maqaa nama xureessanii qabsoo kanarraa duubatti nama harkisuudha miti gonkumaa taatu jechuudha. Tu jabaanne tu hin cimna jechuudha. Tu hidda godhanna qabaadha. Kanaafuu wanti ta'e abbaatu tarkaanfii godhata. Tarkaanfii bisataa immoo tarkaanfii isaati gara kanaatti isa geessa. Warri yeroo sana galee warri piippitee ta'e. Kan gaddisiisu jaallan gartee hidhaa jira. Jaallan gatii haalii baasan kan jaalakka batteefa, lammeefa, daawit abdataafa, abdii raggaasafa, kennasafa, warra gartee hooggana keenya nu baasee kallattii sirriitu nutti agarsiisaa jira jedhee waliin galee kiyyoo seenee akkatti keessaa bahuu qabe sanatu nama gaddisiisa malee dhugaa waan kana akka gaariitti Oromoon hubachuu danda'utti jira. Kanaafuu tokkodha garaagarummaan hin jiru maaloo jechuun kun irra dibaadha. Otoo ta'anii gadi bahanii dogoggorre kallattiin irra deemaa turre sirriin ammoo deebineerra. Kanaafuu qajeelfama qaama dirree jirurraa fudhachuun dirqeechuu malu. Yoo sanan fudhatiin wallaalaa taatee kalleessa hallayyaatti nama naqxee kaatee ammallee sababan si jala deeme yookiin qaama sana jala deeme hallayyaatti gartee gara badiisaatti deemuuf tun jirtu jechuudha. Warra kaleessa karaa argee daandii ija qabu sana hordofuun dirqama. Keessa jiru dirree jiru jechuudha. Maaliif argani? Keessa jiruuf arganii jechuudha. Irraa fagoon jira. Akka gaariitti hubatu yeroo tokko luuni bantee akka gaariitti ibsee waan kana. Namni kubbaa miilaa televezyiiniitiin ilaalu fagoorra kubbaa otootti kennanii dhiitee galchuu hin danda'u jechuudha. Namni immoo istaadiyoomii keessa jiru akkatti ishee taphatu gammootti dhiyoo jira jechuudha. Warri goolii galchuu danda'an warruma kubbaa sana taphatanii jechuudha. Dirree keessa akka gooliin immoo galee godhu warruma gartee goolkiipparii ta'anii jechuudha. Namni hedduu televezyiinii keessa taa'ee fi kubbaa taphachuu barbaada. Mana isaa taa'ee televezyiinii daawwachaa kubbaa taphachuu barbaada. Injifachuu danda'an danda'u. Qabsoon keenya bara dheeraadhaaf akkasitti sakaalamte jechuudha. Riimoot irra taa'ee qabsoo sii gaggeessa hin taatu. Namni qabsoo gaggeessuudhaaf barbaadu itti dhiyaachuutu itti jira jechuudha. Wal'aansoon harkaan otoo walitti hin qabne hin jiru jechuudha. Rabni qofaan taatu jechuudha. Warra immoo lafarra jiran sana gargaaruun tifoozoo yookiin immoo gartee miidiyaatiin, dippiloomaasiitiin, dinagdeedhaan kana gargaaruun immoo hin danda'ama. Ijaaruudhaan jechuudha. Yoo namni kubbaa taphatu suni deeggaraa waan tokko hin qabne namni hunduu gamaa gamanaa yoo itti hojjete iyya taate immoo haamlee cabsuu ni danda'a jechuudha. Keessattuu warra istaadiyoomii keessa jiran kaan isaan irratti impaaktii waan qabu. Kanaaf namni biyya keessa namni gartee yoo jiru waan kan akka gaariitu qaba. Hubatu jira jechuudha. Nutis gartee quunnamtii walitti dhiyeenya qabaachuun keenya waan kana ifa walii gochaa akka deemnu
achi qajeelfam fudhanna jechuun keenyillee akka nama gartee mana keessa taa'ee TV ilaalu sana akka hin taane qaama gartee dirree keessa jiru waliin wal quunnamuun barbaachisaa. Kanaaf odeeffannoo gahaadha qabna. Waan deemaa ture kaleessas waan har'as deemaa jiru. Kanaafuu warri ololu haa dhaabbatan. Yoon dhaabbatan taate ofuma jeesuu jechuudha dhumnisaa. Akkuma gartee nama inaafaa yookaan qotee bulaan tokko qotatu taa'ee ilaalee ciniinnatu nama arrabsu sanaati jechuudha. Namni gartee lafasaa qotatu suni namni kun na jibbaanatti ciniinnata jedhee dhaabatee isa waliin lola hin deemnetti hojii isaa hojjetu taanaan inni hojii isaa hojjetu kun qotatee galfata dilbii sanyii facaafata bareedalee jechuudha. Inni taa'ee ciniinnatuu fi ololu sunoo achuma hin wayyuu ooman badaa jechuudha. Kanaafuu hojiirra fuulleffannee haa jabaannu. Dhugaa jirtu walitti haa himnu, dirree haa jabeessinu, bu'uurri qabsoo keenyaa dirree jirti. Warra dirree qooduudhaaf tattaafatan immoo itti bobba'uutu nuti jira. Dhaabbachuutu jira. Qabsoo bilisummaa Oromoo kan duubatti hambisaa bakka duris taanaan diina caalaa warra dirree qooduudhaaf hojjechaa jiran ta'uu akka gaariitti wal hubachiisu nuti jira. Fayyaa ta'a ulfaata.